Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ashamaa harka fuun hordoftoota fi kabajamtoota sanyummaatti jira jirtu nageessan, alhamdulillah, galata rabbii nagaa kooti isiniin jira. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, ሰላም ሰላም፣ ውድ የሀገሬ ልጆች እንዴት ናችሁ? ደህና ናችሁ ወይ? እኔ ደህና ነኝ አልሐምዱሊላህ። ዛሬ ማለት ነው እህቴ ላይ ማለት ነው prank ሰራለሁ። Prank ሊሰራ ነው ማለት ነው። አስለቅሳለሁ ማለት ነው። ዛሬ ግን ሀራም እኮ ናት። እንግዲህ prank ስለሆነ ምንም ማድረግ አይችልም ማለት ነው። እና jechuudha ዛሬ እህቴ አስለቅሳለሁ ነው የምላችሁ ወገኖቼ፣ እስከ መጨረሻ ድረስ ማለት ነው። Subscribe like እያደረጋችሁ እኔ ጋራ ቆዩ ነው የምላችሁ። አሪፍ prank እሰራለሁ ብዬ አስባለሁ ማለት ነው ዛሬ እሷ ላይ፣ እንደዛ ነው የምላችሁ ወገኖቼ። Subscribe like እያደረጋችሁ እስከ መጨረሻ ድረስ ማለት ነው እኔ ጋራ ሆኖ ነው የምላችሁ። Ijoollee Oromoo qaqqaaliidhaan kiyya, har'a jechuudha prankii ajaa'ibaati jechuudha. Prankii ajaa'ibaa obboleettii kiyya irratti jechuudha hojjechuuf isiniin jedha, haga dhumaatitti jechuudha. Subscribe like gochuudhaan jechuudha na bira turaadhaan isiniin jedha, haga dhumaatitti na hordofaa jechuudha. Hara jechuudha obboleettii kiyya wanta isheen hin yaadne jechuun barbaada jechuudha. Ishiin jechuudha xiqqoo booda jechuudha yookiin kara Dubaayii yookiin dammoo duraan jechuudha as biraan taa'aa asii naan jechaa turte. Madaamin tiyyallee jechuudha as fidii si biraa teessoo wajjiniin hojjettanii naan jechaa turte jechuudha. Amma garuu jechuudha biyyi tuni baay'ee biyya sodaachistu waan taateef, fakkeenyaaf in dabbarti jechuudha. Uummanni Israa'elii sun jechuudha, wallaahi uummata Israa'elii du'aa itti godhaa jechuudha. Uummanni sun uummata sheexaanni jiraan jechuudha. Sheexaanni jiraan ejjetee addunyaa tanarra deemudha jechuudha. Uummanni Israa'elii sun, a'uuzi billaahi mina sheexaan rajiim, uummata Yihudaati jechuudha. Yihudaa warra amantii takka illee hin qabne san jechuudha isaani. Kanaafuu wallaahi du'aa itti godhaa inni isiniin jedha. Biyya teenya tana balleessuuf deemti jechuudha. Dhuftee dhuftee waa daddarbatti jechuudha. Akkanatti nu rifachiisti. Gizee tokko tokko dhuftee nu rifachiisti jechuudha. Ishiin maa obboleettii tiyya tana jechuudha. Ishiin gaxarii jirti, wallaahi makaraa argisiisan jechuudha. Gizee midhaan nyaattu fa'aa jechuudha dhufanii bun godhan, ishiin midhaan gatteet fiiddi jechuudha. Wallaahi garaa nama nyaatti, haraam wallah. Anuma biraayyuu osoo jiraatte bareeda jechuudha. እንግዲህ jechuu waggaa lamaan ishee osoo hin xumuratin of bira fiduu hin danda'u jechuudha. Maaliif kontiraata isaaniitu irra jira waan ta'eef, kanaafuu akkasin isin jedha. Inshaallah yoo rabbiin jedhe jechuudha yookiin na bira yookiin kara biyya biraa deemtu jedhee tana yaada qaban isin hin jaa, hordoftoota kabajamtoota kiyya. Kanaafuu jechuudha hara jechuudha sigateetiin biyya gala jechuun hin edaa jechuudha. Hin ijjitti u'uu jetti jechuudha. Ishiin jechuudha biyya kana waan mana ni jiruuf teessi jechuudha. Biyyuma ormaa kana hin beekan jechuudha. Hin beekan wannoo miti jechuudha. Itti ulfaata baay'ee jechuudha. Waan ati na bira jirtu natti fakkaata barnaan jetti jechuudha. Maal gizee tokko tokko birallee naqa jechuudha. Kanaafuu waanuma ati na bira jirtu si wajjin hojjetaa jiru natti fakkaata naan jetti jechuudha. Wallahi baay'ee garaa na nyaattiin isin jira. እንግዲህ jechuun beetasaba kiyya, wallahi ani baay'een jaaladha. Ani maatii kiyya hundumaa jechuudha. Akka lubbuu kootiitiin jaaladha ani isin jira sirriitti jechuudha. Maatii kiyya nan kabaja, nan jaaladha ani jechuudha. Akkasiin isin jaa, hordoftootaaf kabajamtoota kiyya, hara jechuudha ka'ee itti dawwaleetiin dhiigan dhaabuudha jechuudha. Hin iyyiti, hin boossi. Hin maraatti jechuudha akiiti. Nagattee galuu fi naan jetti jechuudha. Nagattii galuu barbaadda naan jetti, hin aarti jechuudha. Maaliif osoo ishiin as hin deemin ani immoo yoon as keessaa deeme bakka ana lolatti nagattee ofii ishiitti deemti jetti. Garuu akkan ani jaaladhullee hin beetti, baay'een jaaladhaani, kanaafuu garuu amantii natti fakkaatu jechuudha. Inni jaa hin beeku, garuu silkii itti dawwalee tanan jechuudha gudiin ishii godhaa jechuudha. Har'a maraafuu nan mokkoraa jechuudha, haga dhumaatiitti na wajjiniin turaa inni isiniin jedha. Hara jechuudha yoo boossellee boosse jedhama, እንግዲህ sossobeetiin araarfadha jechuudha, obboleettii tiyya waan taateef. Walbalee baal qabnaat takkittiin qaba jechuudha. እንግዲህ maal ምን ይደረጋል? Akkasin isin jaa, hordoftoota kabajamtoota kiyya, daawwaliitifan rafuun ooltu garuu amma jechuudha sa'aatiin illee deeme kan keessa naannoo sa'aatii 6 akkasii, wallaahi anu maal eeguun hagana ture hin beeku. Innaa jechuudha itti dawwalee tanan dhukkee irraa kaasuu hedaa jechuudha har'a. Dhukkeen irraa kaasa. Piraankii tana irraa fadheen jira. Yaan piraankii duraan jechuudha akka ajaa'ibaatiin namarra dalagataa oola jechuudha. Amma hin irraa fadheen jira jechuudha. Irraa fadhiisee liivii seena gizee baay'ee jechuudha. Garuu liiviin minim xiqimii hin qabu wallahi. Anaaf xiqimii naan qabu jechuudha. Saantima takkaayyuu namaan lakkaa'u viiyoo taate malee homaa waan hin qabu jechuudha liivii seenu. Piraankii waan adda addaa, viidiyoo adda addaa yoo waraabbatan bareedaadha jechuudha. Viidiyootu gaariidha jechuudha hordoftoota kiyya. Warroonni jechuudha dammoo jechuudha chaanaalii hin bananne jechuudha. Kootati banadhaati, wallahi hojjedhaan isiniin jedha. Summuun illee ta'u, shilingii illee ta'u jechuudha, isinii herreegaa jechuudha. Gaafa guddattan immoo jechuun maallaqa guddaallee isinii herreeguu danda'a jechuudha. Akkasin isiniin jaa hordoftootaaf kabajamtoota kiyya, warroonni yuutuubii hin qabne jechuudha. Kootati namni isinii banu hin jira jechuudha. Saabboontu Wallagga Lixaa jechuudha. Wallahi ishiin jechuudha bantee, chaanaalii bantee isinii kenniti jechuudha. Mucayyoo ajaa'ibaati. Mana ishiitillee deemati jechuudha. Subscribe, like godhaa inni isiniin jedha. Footoo ishii jechuudha. Footoo chaanaalii ishii jidduudhaan isiniif hin galcha. Maqaa ishii, footoo chaanaalii ishii jechuudha isiniif hin maxxansa. Wallahi jechuudha deema dhaqaatii mana ishii jechuudha maatii ta'aa fi mucayyoo ajaa'ibaati jechuudha. Birrii takka osoo isin hin namni jechuudha chaanaalii isinii banuudhaaf maallaqa isin gaafataa jechuudha. Ishiin garuu birrii takka osoo isin hin gaafatin isinii bantee isinii kenniti jechuudha. Nama jechuudha baay'ee nama jajjabeessuudhallee jechuudha. Wallahi ana jechuudha ani ishii biratti hin guddadhe jechuudha. Chaanaalii kiyya kan akka jirutti ishiitu naa sirreesse yoon jedhe jechuudha. Itti saalfadhu jechuudha. Waan hundaan jechuudha na gargaartee, akkatti liivii seenan, akkatti viidiyoo waraabbatan, kiroomii keessan akkatti gadhiifatan, waan hunda isaa akkatti beeksisa itti hidhatan, tambalalii akkatti hojjetatan, wallaahi jechuudha ishiitu na gargaare jechuudha. Maashaallah. Rabbiin ishiirra haa jaalatun isiniin jedha. Wallaahi baay'ee nama gaariidhaan isiniin jedha. Anaaf jechuudha. Ijoollee baay'ee jaaladhu keessa, baay'ee baay'ee akka lubbuu keetitti kootitti jaaladhu. Sabboontu Wallagga Lixaa Tsiggee kaan jechuudha hin beektani. Warri hordoftoonni kiyya baay'een keessan hin beektani. Innaa jechuudha Saaraadha jechuudha, Saaraa Tuubii. Ishiin illee amma biyya jirti isiniin jaa hordoftoota kabajamtoota kiyya, karaa oduu biraatitti hafeen jira jechuudha. Isaan kana jechuudha nu jajjabeessan isiniin jedha, ijoollee baay'ee gaariiti jechuudha. Mana isaaniitillee dhaqaatii subscribe godhaa fi like godhaa fi comment barreessaa fi jechuudha. Chaanaalii keessanirrallee jechuudha rakkina adda addaa yoo jiraate nama isinii sirreessu jechuudha. Isinii wannoo jechuu danda'anii jechuudha. Isaan ijoollee baay'ee beekan waan ta'eef jechuudha. Ijoollee gaggaarii, ijoollee isinii sirreessan jechuudha. Chaanaalii keessan rakkinni irra jirullee jechuudha. Wannoo isinii godhan ni beekanii jechuudha isaan. Tsiggee fi keessayyuu Sabboontuudha jechuudha. Sabboontuu Wallagga Lixaa. Ishiin jechuudha. Isinii wannoo jechuu dandeessi, isin bira jechuu dandeessi. Isiniin jaa hordoftoota kabajamtoota kiyya. Akkasin isiniin jedha, walaa jajjabeessinu nuti jechuudha. Wallahi osoo nama biraa taate jechuudha akka ajaa'ibaatitti jala deemne ilaalla, garuu jechuudha ijoolleen hin dalaganne, hin guddanne jennu like iyyuu hin xunuufi jechuudha. Likeiin fakkeenyaaf homaa nama hin kaffalchiisu, homa takkayyuu nama hin kaffalchiisu jechuudha. Fakkeenyaaf chaanaalii kana yoo guddistan jechuudha boru sagalee ittiin isinii ta'uu danda'ama, bakka wayimaanuu nama gargaaruu danda'anii jechuudha. Nama rakkateefillee kennuu dandeenya jechuudha. Hordoftoota kiyya, fakkeenyaaf jechuudha. Namni rakkate tokko yoo jiraate jechuudha, namni rakkatee rakkina dhugaa jechuudha, akkasumaan isaan waan odeessan minaaminti san osoo hin ta'in rakkina dhugaatiin rakkatan yoo jiraatan jechuudha kennuufii dandeenya jechuudha. An akka kiyyatti jechuudha, an akka kiyyatti homaa rakkoo hin qabuun isiniin jedha, nama hin caalle waan ta'eef, rakkina namaa hin caalle waan ta'eef jechuun wallahi homaa rakkoo hin qabuun isiniin jedha hordoftoota kabajamtoota kiyya. Kanaafuu walaa jajjabeessinuun isiniin jedha. Wal jajjabeessuun amala nuuf haa ta'uun isiniin jedha, like gochuudhaan. Amma jechuudha qaxitaa obboleettii yaafin dawwalan isiniin jedha, haga dhumaatitti na wajjiniin tura, waan ishiin jettu walumaan laallaa jechuudha. Kinoo dawwalaatiif hin jiraa jechuudha. Hello. Hi. እንዴት ዋልሽ? Akkam oolte? እግዚአብሔር ይመስገን። እንዴት ነሽ? ደህና ነኝ አለሁልሽ። ደህና ነሽ ወይ? አለሁ። ጌታ ይባረክ። አልተኛሽም ሁሉ እንዴ? እንዴት ነው? አሪፍ ነው። ልተኛ ነበር። ደወልኩልሻ እና እንቅልፍ ጠፋ አጠፋው። አጠፋ። አጠፋሽ፣ እንቅልፍ አጠፋሽ። ልተኛብሽ ነበር፣ ልተኛ ነበረ ነው የሚባለው አይደል? አዎ። ይመስለኛል እንግዲህ አላውቅም። እንደዛ ነው። ደህና ነሽ? ውሎ እንዴት ነው? ምን አዲስ ነገር አለ አንቺ ጋር? አዲስ ነገር ምንም የለም። ናፈቅሽኝ፣ ስለዛ ነው ደወልኩልሽ። እኔም በጣም ናፍቀሽኛል። ደግሞ ጠፍተሻል። ጠፋው አይደል? አዎ። የጠፋ ሰው እኮ ይፈለጋል አይደል እንዴ? እኔ እኮ ፈልጌ ፈልጌ አጣሁሽ። አይደል እንዴ? መቼ ለታ? አረ ብዙ ቀን ፈልጌ አጣሁሽ እኮ። አይደል? አትገኝም። ነው እንዴ? ተፈልገሽም አትገኝም አንቺ። ኦ አይደለም እንዴ? ነው እንዴ? አይደለም እንዴ? ልዘፍንሽ እኮ ነው። ዘፈን ጀመርሽ እንዴ? ኧረ ዘፍኜ አላውቅም እኔ። ዘፈን ሀራም እኮ ነው። ጉድ እኮ ነው። አዲስ ነገር ይለምዳሉ እኮ ሰው ሀገር መጥቼ እንግዲህ የማለምድ ነገር አለ እንደ ብለሽ ነው። ያው የሰው ሀገርማ ብዙ ነገር ያስተምራል እኮ፣ ትልቅ ሰው ያደርጋል። አይደል? እንደ ትልቅ ሰው እንድናስብ ያደርጋል። አዎ እውነትሽ ነው የኔ እናት። ደህና ነሽ? በተረፈ አለሁልሽ እናት። ናፈቅሽኝ እኮ፣ ሲወድሽ ደግሞ የኔ እናት። እኔም በጣም ነው የምወድሽ። ትወድኛለሽ እንዴ? እንደምወድሽ እኮ ታውቂያለሽ። አይደል? አይመስለኝም። ታውቂያለሽ። አይመስለኝም። ኧረ እባክሽ። ኧረ እባክሽ ጉድ እኮ ነው። ቁጭ ብዬ ነኝ ያለሁ። ምን ይሰራለሁ ብለሽ ነው? ምን ትሰሪያለሽ? አተኝም እስከዚህ ሰዓት? እተኛለሁ ብዬ እያሰብኩኝ ነው እኔ። አይ ተኛ። አንቺ ምን እየሰራሽ ነው እስካሁን ድረስ? እኔማ ልተኛ ነበረ። ይኸው ቀሰቀስሽኝ ልበል፣ ሊበል ግን እንቅልፍም አትበይ። አልወሰደኝም። ስሜ እንዳታጥፊያ እንዴ። እንጂ ምን እሰራለሁ እኔ፣ ስራ የለኝም። ልተኛ ነበረ። አይደል? ስራ ጨረሽ? ጨርሻለሁ። አሪፍ ነው፣ ደስ ይላል። ቆይቷል እኮ በጨረስኩ። አሪፍ ነው እንግዲህ። እሺ እንደዛ ነው። አንድ ነገር ሊጠይቅሽ ማለት ነው። እሺ ትያለሽ እንዴ? እንዳታኮርፊ ደግሞ። ምንድን? እንዳታኮርፊ። አይ ጥሩ ነገር ከሆነ አላኮርፍም። መጥፎ ነገር ከሆነማ ማኩረፊያ አይቀርም። አይደል እንዴ? አዎ። ጉድ እኮ ነው። እኔ ላይ ታኮርፋለሽ? በጣም ነው። ኧረ እባክሽን። መጥፎ ነገር ከሆነ እህትሽ እኮ ነኝ። የፈለገ ነገር ራሱ ቢሆን እንዳታኮርፊ። አላኮርፍም፣ ግን አዎ መልካም መልካም አምጪ እንጂ። ኦ አላስጨናነቅሽም፣ ችግር የለም። እሺ የኔ ውድ ውድ እህትዬ፣ ሲወድሽ እኮ ማለት ነው። ማን አለኝ ካለ አንቺ? አዎ እሱማ ነው። አሁን ወደ ቁም ነገር ወደ ቁም ነገር እኮ ገባለሁ ብዬ እየፈራሁልሽ ነው። አይ ወይኔ እድል፣ ጉድ እኮ ነው። ምንድን ነው፣ የተፈጠረ ነገር አለ? ምንም የተፈጠረ ነገር የለም። እናንተ ጋር ሁሉ ሰላም ነዋ ሀገራችን? አሁን ሀገር ተይና ወደ ቁም ነገሩ ግቢ። ምንድን ነው ወደ ቁም ነገር ወደ ቁም ነገር ገባለሁ። እስቲ አንቺ ቀስ በያ። ለምን ቸኮልሽው እንዴ? ጉድ እኮ ነው። አስጓጓሽኛ እንዴ፣ ልወቀው ብዬ እኮ ነው። አይደል እንዴ? ኦ ችግር የለም። እሺ ይነግርሻለሁ። ምንም ችግር የለም። በችግር የለውም። ጨረሽ? ምን ላድርግ ታዲያ? ትንሽ ሊቆይ ብዬ እኮ ነው። ትንሽ አውሪ ብዬ ነው። አወራለሁ። ከእንትኑ በኋላ ብናወራ አይሻልም? እነግርሻለሁ ቀስ ብዬ። የት እንሄዳለን ብለሽ ነው እንዴ? ጉድ እኮ ነው። ችግር የለም። እሺ። እንትን ነበር። ምን? በቃ እኔ እዚህ ሀገር እስራኤሎቹ ስላስደከሙኝ ማለት ነው ኢትዮጵያ ልገባ ነው። አትቀልጂ። ምንድን ነው ቀልድ? ልሄድ እኮ ነው። እውነት ነው። ወዴት ነው የምትሄጂው? ኢትዮጵያ ሀገር ሊገባ ነው። አንቺ እኮ ገና ነው፣ ገና 2 አመትም ሳይጨርሽ ነው ያለሽው። እኔ እኮ ወደ 5 አመት እንደዛ ሁኛለሁ። በቃ ገባለሁ። አሁን ላገባ ፈልጋለሁ ደግሞ ማለት ነው። አሁን እኮ ስንት አመት ነኝ እኔ? አሁን እጄ አገባለሁ እንዴ? አሀ፣ ከገባሽማ አብረን ነዋ የምንገባው። እንደዛ ከሆነ እኔም ገባለሁ። እኔ እኮ አንቺ እዚህ ስላለሽኝ ነው እዚህ የሚቀመጠው እንጂ አንቺ ከሄድሽ እኔ ምን አለኝ እዚህ? መዳም አለሽ አይደል እንዴ? ቁጭ ብለሽ ስሪ። አይ፣ እንደዛ ከሆነ አብረን እንገባለን። እኔ እዚህ አልቀመጥም። አንቺ ሄደሽ አልቀመጥም። አብረን እንገባለን እንጂ መግባት ከሆነ አብረን እንገባለን። አንቺ እኮ ትላንትና ነሽ መጣሹ። እንዴት ትሄጃለሽ አሁን? ጉድ እኮ ነው። እናቱ እኔ ለማን ትተሽ ነው የምትሄጂው አንቺ? ለመዳምሽ። እኔ ምን ያገብ እናትሽ ነው እንዴ እኔ? አሁን እናቴ ነሽ እንዴ? ወይኔ፣ ለእኔ እናት ስትይ አታፍርም እንዴ? ትንሽ ማለት ነው እንዴ? አልማሚ 3 አመት ብቻ እኮ ነው የሚበልጥሽ እ ይደብራል። ምን ይዳብራል? እኔ እገባለሁ። አንቺ ቁጭ ብለሽ ስሪ እዚህ አርፈሽ ማለት ነው። ለመዳምሽ ደም ነው ደብድቢ ብዬ ይነግራለሁ። አንቺ እምቢ ካልሽ ማለት ነው። ከምርሽ ከሆነ እኔ እየቀረሽ ያለሽ ነው የሚመስለኝ እንጂ እኔ ይደብረኛል። በጣም ነው የሚደብረኝ እንደዛ ከሆነ ማለት ነው። በእውነት? አዎ። ምን ይደብርሻል? ቆይ። አንቺ እኮ እዚህ ያለሽ ማለት ከኔ ጋር እንዳለሽ ነው የምቆጥረው እኔ። እኔ ጋራ ትሄጃለሽ እንዴ ታዲያ? አሁን? አዎ፣ እሄዳለሁ። መዳምሽ እሺ አትልማ። አንቺ ገና 2 አመቱም ሳይጨርሽ ነው አልሹ። እኔ ግን ወደ 5 አመት እንደዛ እየሆንኩኝ ነው። እናቴ፣ እንደዛ ከሆነ ማለት ነው ልብሴን ለቃቅሜ ነገ እመጣለሁ። እሺ፣ እኔ እኮ የአንቺ መዳም አይደለም። አይ፣ ሆንም ወይኔ አትቀልጂ። እናቴ። ምንም አያስቅም። ሲጀመር ምንድን ነው የሚያስቀው? ልብስሽ ለቃቅመሽ እኔ ጋር። አዎ። እሺ፣ ሻንጣ አለሽ እንዴ እኔ ጋራ ለመሄድ? አዎ፣ አለኝ። እንደዛ ከሆነ አሪፍ ነው። እንሄዳለን በቃ እንደዛ ከሆነ ማለት ነው። እኔ ደግሞ ኢትዮጵያ ልሄድ አይደለም፣ አውቄ ነው እንጂ ሌላ ሀገር ልሄድ ነው በዚህ ማለት ነው። ኧረ አንቺ ልጅ ተይ ተይ፣ አታዞሪብኝ። ምን? ምንድን ነው ዙረት? የምትይዘው ደግሞ? ዙረት አይደለም። ኢትዮጵያ ገባለሁ አልኩኝ፣ ውሸቴ ነው። የሆነ ልጅ ጀንጅኔ ማለት ነው፣ እሱ ጋር ልሄድ ነው። ኧረ ተይ ተረጋጊ። እናቱ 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 ተረጋጊ። ማነው እሱ? ማነው ማነው? ዝም ብሎ እኮ አይኬድም። አይደል እንዴ? ምን ችግር አለ? ጀንጅኔ እሱ ጋር ልሄድ ነው። ችግርማ አለው። ሲጀመር አትሄጂም እንጂ እንዴት ነው የምትሄጂው? ምን ማለት ነው? ምንድን ነው የምታወሪኝ ዛሬ ደግሞ? አንቺ ጋራ ሄዳለሁ ለምንድን ነው የምትይ ታዲያ? እኔ እኮ ኢትዮጵያ ሊገባ አይደለም። ቀስ ብለሽ አርፈሽ ማለት ነው መስራት አለብሽ አንቺ። እኔ ደግሞ ላገባ ነው፣ ወደ ሌላ ሀገር ልሄድ አታግቢ ነው። አላልኩም እኮ፣ አታግቢ ሳይሆን እንደዛ ከሆነ በቃ አንቺ ትገበያለሽ፣ አብረን እንገባለን። ምን ችግር አለው ታዲያ? ኢትዮጵያ አይደለማ፣ ሌላ ሀገር ልሄድ ነው አልኩሽ እኮ። በቃ እኔም ገባለሁ። ወዴት ነው ወደ የምትገቢ? ሄድሽበት እሄዳለሁ። የትም አንቺ ሌላ ወይ እኔ ሊሞት ነው ዛሬ በሳቅ። ወይኔ እናቴ ድረሽኝ። እኔ ጋር ልታግቢ ነው እንደ አንቺም? አዎ፣ ሲጀመር ደግሞ አንቺ አውቀሽ ነው እንጂ አሁን ወደዚህ የቀየርሽው ልትሄጂ ነው። ከሄድሽ አገር ቤት ነው የምትሄጂው፣ ሌላ ቦታ አትሄጂም። ይህንን አውቃለሁ። አልሄድም። የሀገር ቤት ቀርቻለሁ። አልሄድም። አሁን ኧረ ተይ በእናትሽን። ፈርተሻል እንዴ? ምን ችግር አለ? በቃ ከአንቺ ጋር እገባለሁ እኔ። በእውነት በይ እስቲ። አይመስልም እንዴ? አይነግርሽማ መቼ እንደሚሄድ ማለት ነው። አይነግርሽም። ዝም ብዬ እገባለሁ። ለማስቀራት ነዋ ይሄንን ርቀት ሁሉ የምትሄጂው። አዎ፣ አንቺ እንደምትቀሪ ፈልጌ ነዋ። ስሪ። ለምንድን ነው የምትሄጂ ኢትዮጵያ? አይ፣ አንቺ ከሄድሽ እኔማ ሄዳለሁ። አንቺ ከሄድሽማ ይደብረኛል። እኔ እዚህ የሚቆየው እኮ የሚቀመጠው አንቺ ስላለሽ ነው እንጂ። አንቺ ገና ልጅ እኮ ነሽ። እኔ ትልቅ ነኝ። ትልቅ ትልቅ እኮ ነኝ እኔ። አንቺ ገና ልጅ ነሽ። ቁጭ ብለሽ ስሪ ስራ። ለምንድን ነው የምትሄጂ እኔ ጋራ? ኧረ ተይ በእናትሽን አትቆጪኝ። እሺ፣ ምን አልሽው? እንደዛ ከሆነ እንስማማለን፣ ወይም ደግሞ አላናግርሽም፣ አኮርፍሻለሁ። አኩርፊያ፣ ምን ያገባኝ እኔ? ጉድ እኮ ነው። አንቺ ልጅ እንደዚህ አይባልም፣ ተይ። አንቺ ልጅ ትልኛለሽ እንጂ እኔ እኮ ታላቅሽ እኮ ነኝ። አክብሪኝ እንጂ እናቴ በይኝ። እሺ፣ የኛ እህት። እሺ። እሺ፣ የኛ ወይዘሮ፣ ወይዘሪት። ወይዘሪት እኮ ያገቡ ሴቶች እኮ ነው። እኔ መቼ ያገባው እናቴ? እኮ ላገባ ሊሄድ እኮ ነው ያልሽኝ። ሊያገባ ሊሄድ ነው ነው ያልሽኝ። ካገባው ቀን እንደዛ ብለሽ ጥሪኛ እንዴ። አሁን እኮ እኔ እሺ፣ እንታዘዛለን። እሺ የኔ ውድ እህትዬዋ። አናደርሽኝ ግን። ታናደሽ እንዴ? ዋ እንዴ። እንቅልፍ ሳተኝ እንዳታድሪ ብቻ። ግዱን ይወስደኛል። የኔ ሞኝ፣ እኔ እኮ prank እየሰራሁልሽ ነው። Prank እያረኩልሽ ነው። Prank ነው prank። Prank አታውቅም እንዴ? ቆይ ጉድ፣ ትቀልጃለሽ እንዴ? ቆይ ቀልድ አላቆምሽም? ምን አቆማለሁ? እንደውም ረስቼ ነበርኩኝ እኮ prank መስራት ማለት ነው። አሁን ትቻለሁ እኮ እንዴ። ኧረ ተይ፣ ኧረ ተይ፣ ኧረ ተይ፣ ኧረ ተይ፣ ተይ፣ ተይ። እሺ፣ በዚህ ሰዓት prank ይደረጋል እንዴ? Prank አልሽው እኮ፣ prank ይባላል። እኔ ምን አውቃለሁ ታዲያ? እኔ prank prank ስባል ነው የምሰማው ሲጀመር። ስባል ነው የምትሰሚ አይደል? አዎ። እሺ። እንኳን prank ሆነ። Prank እኮ እንኳን ነው። እሱንም ሆነ። አንቺ ትቼ መቼም አልሄድም። መጀመሪያ አንቺ ከዚህ ሀገር ወጥተሽ ነው እንጂ ቢሆን ራሱ ማለት ነው። እዚህ ሀገር ላይ አንቺ ትቼ አልሄድም። በእውነት ይሞታለሁ እንጂ ማለት ነው። የኔ ውድ እህትዬዋ። አመሰግናለሁ። እንኳን ውሸት ሆነ። ውሸት አይደለም፣ prank ነው እንጂ። እንኳን prank ሆነ ማለት prank ማለት ውሸት ነው አይደል? እንዴት አለ? ውሸታም እያልሽልኝ እኮ ነው። እየሰደብሽኝ እኮ ነው። እንደዛ አልወጣኝም። እኔ እንደዚህ አይደለሁም። እኔ ሰው አልሳደብም። ጨዋ እኮ ነኝ። አውቃለሁ። አንቺማ አትናገሪም እኮ የኔ ውድ። አዎ። እሺ። እንደዛ ነው። Prank እያረግሽ ነው። Prank ምንድን ነው ያልሽ? ምንድን ነው ያልሽ? መጣልሻለሁ። በ prank አንቺን prank ትሰራለሽ እንዴ? ያው አሁንማ አንቺ ያረግሽኝ አይደል እንዴ? ብድሬን መልሳለሁ እንዴ? መመለስ አለብኝ። በእውነት? ደግሞ በዚህ አጋጣሚ የአንቺ ቤተሰቦች በጣም ናፈቁኝ፣ በጣም ናፈቁኝ። ሰላም ናችሁ ወይ ብላለች። መልእክት ነው አስተላልፊ። ሀያየ ይነግራለሁ። እህቴ ሰላም ናችሁ ወይ እያለች ነው። ወይኔ እናቴ ድረሽኝ። ጉድ እኮ ነው። በስነ ስርዓት ለቤተሰቦቼ ለቤተሰቦቻችን እንዴት ናችሁ በይ፣ ደህና ናችሁ ወይ በይ። ረስተሻል እኮ አሁን አይደል እንዴ? አዎ በጣም ተራራቅን እኮ። ቆይ አንድ ቀን እመጣለሁ፣ አንድ ቀን እመጣለሁ እና በሰፊ እናወራለን ከቤተሰቦችሽ ጋር ማለት ነው። ኦ ታወራለሽ። ቤተሰቦቻችን እንዴት ናችሁ? ደህና ናችሁ? ባላችሁበት ደህና ሁኑልኝ። በጣም ነው የምወዳችሁ። በጣም ናፈቃችሁኝ። ደግሞ ያው በቅርቡ እንገናኛለን ተስፋ አደርጋለሁ። ኢንሻአላህ። አመሰግናለሁ ሁላችሁም ስላዳመጣችሁን እጅግ እናመሰግናለን። ክበሩልን። አንቺ እኮ አማርኛ እንዲህ ቅንጥስ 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 አድርገሽ ታወራለሽ። እኔ አስቸግሮኝ ማለት ነው። አባቴ ሊከስ ነው አሁን ኢትዮጵያ ገብቼ ሊክስ ማለት ነው። ጉድ እኮ። እኔም እየጠፋብኝ እኮ ነው። እየጠፋብሽ እኮ ነው እንዴ! እንዴት ጠፋብሽ? እያወራሽ እኮ ነው። አንቺ በደንብ ትችላላችሁ እኮ እናንተ፣ እኔ ብቻ ነው እንጂ ማለት ነው እንዴ። እኛ ከአንቺ ከተሻልን ማለት ነው አንቺንም እናስተምርሻለን። ምን ችግር አለ? እናንተ አባቴ ጋር ሆናችሁ ተምራችሁ፣ እኔ ደግሞ ለአያቴ ሰጣችሁኝ። እኔ እኮ ብቻዬን አደግኩኝ። ከዛ ጉድ እኮ ነው። አይዞሽ እህቴ፣ ላለቅስ እኮ ነው። አይዞሽ። ኧረ ቴቴ ቴቴ አታልቅሺ። አሪፍ ነው እንግዲህ ማለት ነው። አመሰግናለሁ። እሺ የኔ ውድዬ እህትዬ ዋ ሲወድሽ ማለት ነው። ወድሻለሁ፣ ታውቃለሽ አይደል? እኔም በጣም ነው አንቺ ብቻ ነኝ እኮ አለው። የማመሰግነው አንድ እህት ነው ለሁሉም አለው ነገር ማለት ነው። በጣም ነው የምወድሽ አዎ እና ብንሄድም ከሆነ አብረ ወደ ሀገራችን እንሄዳለን። ሲጀመር ራሱ አንቺ መጀመሪያ ከዚህ ሀገር ትወጫለሽ እንጂ አንቺ ትቼ ቢሞት ራሱ አልሄድም ማለት ነው። የኔ ውድ እህትዬዋ የኔ ናፍቆት ኑሪልኝ እሺ ውዴ፣ ሲወድሽ ማለት ነው። እሺ፣ አመሰግናለሁ። Thank you. አዬ Thank you, thank you አልኩኝ። አመሰግናለሁ በሌላ ቋንቋ ማለት ነው። ኦ አመሰግናለሁ። እኔም በጣም ነው የማመሰግንሽ። Prank አርጌልሽ ሳትናደጂ። አሁን አንቺ ትናደጃለሽ እኮ አውቃለሁ። እኔ በውስጥሽ ትናደጃለሽ። አይ ብናደድም እኮ አሁን ምን መሰለሽ፣ አሁን አንቺ ያልሽኝ ነገር እውነትም ቢሆን አዎ በጣም ነው የምናደደው። እውነትም አንቺ prank ባይሆንና ብትገቢ አረ በጣም ነው የሚደብረኝ። ግን አሁንማ ነገርየው እንትን ስለሆነ Prank ስለሆነ Prank ስለሆነ ተረጋጋው። ልቤ ራሱ ላይ ያው እንትን አለ። አይዞሽ አይዞሽ፣ ተነፈስኩኝ። ወተት ጠጪ። አሁን ተነስተሽ ማለት ነው በራዶ ውስጥ ፈልጊና ወተት ግጥም አድርገ። Okay። እሺ። እሺ የኔ ውድ። እሺ። እሺ በቃ አንቺም ደህና ደሪ ቤተሰቦቼ ማለት ነው። እስካሁን ድረስ እኔ ጋራ ስለቆያችሁ እጅግ እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ ማለት ነው። Prank ኤ ይሄ ይመስላል ማለት ነው። ትንሽ አስደነገጥኩኝ፣ ትንሽ አስናደድኩኝ ማለት ነው። አሁን ግን ተታርቀናል አይደል እንዴ? አዎ። ስለዛ እናንተም ደግሞ like share እያረጋችሁ እኔ ጋራ ቆዩ ነው የምላችሁ።